Nagaan Waaqayyoo isiniifata'u akkam jirtu hordoftooti galaa torbanii baga nagaadhaan gara galaa torbaniitti deebitanii dhuftan. Warri gara biyya alaa kana jiraattan immoo baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa bara 2020 isin ga'e. Ji'i kun ji'a dhumaati. Waggaan kun egaa bara 2020 bara ulfaataa ture kana keessa darbine yoona kana goo keenyaaf galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkuma isin beektanii kanan irratti sagalee Waaqayyoo isiniif qoodaa jiru qajeelfama qabsoo kan jedhudha. Qajeelfama qabsoo kanaan dura lamaan isiniif qoode tokkoffaa irratti Waaqayyo saba cunqurfamaa wajjiniin jira kan jedhu yeroo ta'u, lammaffaan immoo qabsoon yookiin immoo istiraagiliin kan inni galma ga'u yoo geggeessaa qabaate qofaadha kan jedhuun kutaa lamaaniin isinii qoode. Egaa akkuma isin yaadattan kanan irratti hundaa'ee kana qoodaa jiru. Seera ba'uu irratti yookiin immoo Exodus isa jennu akkaataa itti Waaqayyo saba Israa'eliin gargaaree biyya Gibxiitii baase irratti kan hundaa'udha. Har'a immoo kanan irratti sagalee Waaqayyo isiniif qoodu qabeenyaan saba cunqurfamaa maalii kan jedhu gaaffii kanaafan deebii kenna. Sabni cunqurfamaan tokko sabni dhiibbaa jala jiru tokko qabeenya maalii qaba kan jedhu irratti hundaa'een wanta sadiin isiniif qooda. Kana kanan irratti hundaa'u seera ba'uu boqonnaa 4 irrattidha. Boqonnaa 4 keessatti kan nuun arginu Museen waamamuusaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin wajjiniin haasa'u, Aaroonii wajjin wal argu, Abbiyyuusaa Yetroo biraati ayyama fudhatee ka'u, haadha warraasaa wajjin ka'u akkasumas immoo dhaqee geggeessitoota jaarsolii saba Israa'el wajjiniin wal arguusaa wajjiniin wal qabata. Seenaa kana dhaxxanii dubbisuu dandeessu. Seera ba'uu boqonnaa 4 irrattan hundaa'a jechuudha. Sabni cunqurfamaan tokko yeroo baay'ee sababii mirgi isaa jalaa fudhatameef yeroo qabsaa'u barbaadu yeroo gara bilisummaatti adeemuu barbaadu maal gochuutu naaf ta'a maaliin an hojjedha jedhee of gaafachuun isaa hin hafu. Wanta sabni Israa'el of harkaa qaban yeroo sanaanii isinitti agarsiisa wanta sadii. Tokkoffaa irratti waamamuu Musee yeroo ilaallu waliigaltee saba sanaa yeroo ilaallu waa'ee Fariyoon utuu hin taane waa'ee Aaroonii yeroo ilaallu kana hundumaa isaa walitti qabne ilaalle tokkoffaa irratti qabeenyaan saba cunqurfamaa Waaqayyoodha kan jedhu akka nuun hubannuun barbaada. Kun maaliifidha? Sabni cunqurfamee jiru tokko sabni dhiibbaan irra ga'aa jiru tokko gara isaa kan dhaabbatee jiru Waaqayyo Waaqa jiraataa Waaqayyo isaa nama akka bifa isaaf fakkeenya isaatti uume Waaqayyo isaa namni tokkollee cunqurfamuu isaatti hin gammanne Waaqayyo isaa namni tokkollee dhiibamuu isaa dhiitamuu isaatti hin amanne sanatu sabaa wajjiniin jira. Kana kutaa tokkoffaa keessatti dubbadheen ture Waaqayyo yeroo hundumaa gara warra saba cunqurfamanii jira kan jedhu. Namoonni tokko tokko yeroo nuun waa'ee qabsoo dubbannu keessumaatti seera ba'uu irratti hundaa'ee yeroo waan akka kanaa qoodu kana. Kun piyurlii poolitikaaliidha waa'ee wangeelaa miti kan jedhutu mataa isaanii keessa naanna'ee rakkisa. Macaafa qulqulluu keenya keessa waa'een wangeelaa, waa'een fayyuu, waa'een Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keenyaa ta'u abdii jireenya bara baraanuuf ta'uunsaa akkuma jiru akkasumas sabni tokko immoo akkamittiin cunqursaa jalaa akka inni ba'u seenaa garaagaraa nutti agarsiisa sababii ta'eef isa kana dubbachuun baay'ee qajeelaadha. Kanaaf jalqabarratti. Namni kiristiyaana ta'e tokko namni macaafa qulqulluu of harkaa qabu tokko kan inni macaafa qulqulluu isaa keessaa arguun isarra jiraatu Waaqayyo saba cunqurfamaa wajjin akka inni jirudha. Sabni cunqurfamaan dhugaa qaba. Sabni cunqurfamaan jaalala Waaqayyo qaba. Waaqayyo gaaf tokko yeroo isaa eegee bilisa baasa malee akka inni saba kana hin dhiifnedha. Waa'ee saba Israa'eliin yeroo ilaallu sabni koo iyyi isaanii ana bira ga'eera. Cunqurfamuun isaanii ana bira ga'eera. Waaqayyo waa'ee saba Israa'eliin beeketu isaaniif ho'ee jedha sagalee Waaqayyo. Kanaaf jalqabarratti sabni cunqurfamaan tokko jalqabarratti namni haala ulfaataa keessa jiru tokko waa'ee saba duwwaatu miti. Waa'een namni dhuunfaan illee namni haala ulfaataa tokko keessa jiru haala isa dhiibu guddaa tokko keessa kan jiru jaalala Waaqayyo akka qabu Waaqayyo nama cunqurfame moggaatti hafe saba cunqurfame moggaatti hafe wajjin akka inni jiru jalqabarratti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kun qabeenya isa hundumaa caaludha. Fakkeenyaaf saba Oromoo fudhadhaa ilaala. Sabni Oromoo tarii waggoota 5-7 darban kana dammaqiin isaanii qabsoo sabni Oromoo keessa adeemu ilaalaan jira. Amma nama tokko nan hubadha jechuudha. Kana hundumaa keessatti Waaqayyo akka dinqiitti rakkinaaf kufaatiif ittiin balleessuuf wantoota garaagaraa saba keenyaaf yeroo qopheessan Waaqayyo. Yeroo inni bu'aa keenyaaf dhimma keenyaaf godhee saba keenyatti gargaaraa ture argineerra. Kanaaf jalqabarratti qabeenyaan hunduma caalu Waaqayyo gara keenya jira isa jedhudha. Waaqayyo gara keenya jira, dhugaan gara keenya jira,
sabinsa nunama ukamsu nama cunqursu yanemit samni israeli sabakami yu cunqursu warra gibtin cunqursu raf yaligo chantur kana waqa yo garasani tur lama farati samni cunqurfa man yokinini mo samni ibaman tokko qabeynyansa inni baaye barbaachisan wae waqa yon qabachu tanse tokkumma sat wali galte sat fakenyaf yo wae musee lalle waqayyo museen gaafa waame kaase musee duwa waame diisetun tane gara saba israelis qopese ture sana duwa tun tane aaronin immo saaf qopese ture yero museen andubbachun dandaw jedutti aaron tu siif dubbata yogingeta te yu aaron siif dubbata jedechu aaron qopaayera garan saba israel manguddota saba israel qopaayera haati warra musee qopoftetti abiyyu musee yetron qopaayera jerri kuni bilisoomu dhaaf yaada tokko qabaatani wanta waaqayyo biraasaani dhufe sanatti walii galani afaan tokkoon bilisoomutu nuuftaa cunqurfamuu jalaa ba'uutu nuuftaa jedhanii qopaa'anii turan kanaafi qabeenyaan baay'ee barbaachisaan tokko qabeenyaan wanta kamiin bakka bu'uu hin dandeenye saba cunqurfamaadhaafi tokkummaa isaati tokkummaa kana yeroo jennu waliif obsuu wal dhaggeeffachu geggeessitoota ofii dhaggeeffachu geggeessitoonni uummata isaanii dhaggeeffachu geggeessitoonni walii isaanii dhaggeeffachu museef aaron wal dhaggeeffatu turan yetroon yookiin immoo soddaan musee walii gala ture gara saba kootiin naqee saba koo laala gaafa inni jedhe dhaqittiin jedhe gaafa museen waaqayyo biraa dhagahee ka'e wanta dhagahee kana aaronitti yeroo nuun aaronii aha jedhee fudhate afurri waaqayyo isa qopheessee ture sababii ta'eef dhaqee immoo geggeessitoota saba israa'el maanguddoota saba israa'elitti hime jechuudha maanguddoonni saba israa'el immoo waaqayyo akka isaan gargaaruuf jedhee isaaniif qophaa'ee jiru baranii fudhatanii yaada tokkoon qophaa'an jechuudha they were on the same page tokkummaa qabu turan walii galtee qabu turan yeroo civil right movement ture biyya ameerikaa keessa walqixxummaan saba adiif gurraachaa dr martin luther king faayiroo isaan hojjechaa turanii wanti baay'een namatti tolu tokko gurraachi inni kiristiyaanni inni musliimni inni noorzii jiru inni saawuzii jiru hundumtisaa bilisummaadhaaf mirga filachuu qabaachuuf mana barumsaa tokko keessatti adii wajjiniin hundumaa wajjin barachuuf mirga namni ameerikaa qabu tokko qabaachuudhaaf qophaa'ee ture walii galanii turan jechuudha kanaafi saba keenya keessatti saba oromoo keessatti wanti baay'ee murteessaan nuun barbaannu akka sabaatti tokkummaa wal dhaggeeffachuu tokko yeroo jennu wal dhaggeeffachuu waliif obsuu abaluun maal jedha jechuu walitti murteessuu tun taane maaliif kun ta'a maaliif sun taasa jedhu sana wal dhaggeeffannee walii obsinee tokko taane yaada tokkoon fuula tokkorra taane waa'ee cunqurfamuu saba keenyaa miidhamuu saba keenyaa qabeenyaa saba keenyaaf oolchuudhaaf gara waaqayyoo saba kanatti barbaade biraan ga'uudhaafi walii gallee tokkummaadhaan adeemu qabeenyaa guddaadha kun tokkummaa hin qabnu taanaan qabeenyonni kan biraan qawween dippiloomasiin wanti garaagaraa hojiin hojjechuu hin danda'u qofaasaa jechuu kooti kanaafi qabeenyaan saba cunqurfamaa sabni israa'el kan inni qabu ture tokkummaa qaba ture kanaaf sabni keenya kan isa barbaachisu tokkummaadha sabni cunqurfamaan kamillee tokkummaa qaba ture maandeellaa yeroo inni mana hidhaa keessa jiru. Namoonni alaa hojii hojjetaa turan kan akka Oliver Tambofa biyya alaaf biyya keessatti kan socho'aa turanii yaada tokkoon saba baay'eetu ture jechuudha saba sana keessaati namoota baay'eetu ture jechuudha kanaafi tokkummaan qabeenyaa saba cunqurfamaa keessaa isa baay'ee barbaachisaadha yaada tokko ta'uun gara nama dhuunfaatti deebisa kana namni dhuunfaa mul'ata waaqayyoo isaaf kaa'ee kennaa dibata akeeka waaqayyoo isaaf kaa'ee tokko bira ga'uudhaa fi yaada. Ifaa tokko ofiisaa wajjin walii galuu hafuura isaa wajjiniin walii galee tarkaanfachuu danda'utu irra jira namni dhuunfaan illee isa kan akka nu hubannu barbaade waaqayyoo gara keenya jira inni sun duwwaan ga'aa miti nummoo akka waaqayyoo gara keenya jiru barree gara walii ta'u tokko ta'u nurra jiraata sadaffaa fi isa xumuraan isin itti hima. Qabeenyaan inni xumuraa sabi cunqurfamaan of harkaa qabu akkam jedhee kan isinitti beeku waanuma qabudha waan xiqqoosa ta'u waan guddaasa ta'u waan of harkaa qabu. Waan ala isaan jirutu hin taane waan of harkaa qabu museedhaan maal ittiin jedhee akkamitti naqee hojii hojjedhaa jennaan maaltu harka keessa jira museedheen jennaan uleetuun harka jiraa jedheen ulee sana lafa buusii ittiin jedhe ulee sana yeroo inni lafa buusu bofa ta'ee adeem deebisii qabii jennaan utuma museen sodaatu gaafa inni qabu deebisee ulee ta'e jechuudha sana booda ulee kanaaniitti dhattee hojii hojjettee agarsiifta ittiin jedhe iyyaadattu yoo ta'e gara fuulduraatti itti dhufnaa gaafa sabni israa'elii bishaan dheebotanii rakkatanii ulee ishee gaafa sanaaniitti. Dhagaa rukutee bishaan keessaa baase wanta harka isaa keessa jiru ulee sana fayyadamee dhaqeetu
አሮኒት ተገርሲስ ማንጉደተ እስራኤል ተገርሲስ ኡሌሰነ ፈየደመ የሮከ ብራዋ ቀይ ማለት እንጀ የሮ መሰነ ኩታማ በቆና ማፍርከ ሰቲ ሰምኒ እስራኤል ከነዱዋዳ ዋዩ ለከነዱዋዳ አመኑ ዮኒ ባቴዮ ወር ግብጥ ከናና መኑ ዮሳን ባተ ነውና ናርከከ በባጀለ ካየ ድንካይ ደብሲ ገድፉዲና ገድፉዲ የሮኒ ገድፉዲ አርክሳ ኩላምታ ትሙለተ ጀቾ ከነዚህ ትፈየደ ሜደን ኩንዮን ገውተይሞ ለገጅብቲ ለቂቲ ለገ አባያ ለቂቲ ብሻል ለገ አባያሰነ ወራቢ ለፈረት ደንገላስ ጋፈንት ለፈረት ደንገላፍቶ ኢገታት እንጀል ማለኘቹ በርባደ ዋኤ ድንቂ ዋቀዮ ጀተኩ መጅሩት ታኤቱ ድንቂ ዋቀዮ ሰበተኩ ፈጀት ዋንታ ሐርከከኛ ከሰጅሩ ነው ጀታ ዋቀዮ ኡሌ ኦፈርካ ቀበዘረ ሙሴን ኡሌ ሰነ ፈየደም ሐርከሳ ሰነ ፈየደም ቢሻል ለገበያ ፈየደም ኦፊሳት ሙሴን ዶኒት ገተመትሮ ያደት ቢሻል ለገበያ ሰነበር ዋን ኑት ኦፈርካ ቀምን ዋንት ጢቆን ተኮ ቀበኛኑን ቀብሶ ኬኛፍ ቀበኛኑን ሙልተ ኬኛፍ ቀበኛኑን ካዮ ኬኛፍ ቀምኑ ከሳ ዋን ሐርከ ኬኛ ከሰጅሩ ዋን ኪሲ ኬኛ ከሰጅሩ ዋንተ ጥንዶ ዋንተ መነ ኬኛ ከሰጅሩ ሙሴን እኝ ፈየደም ኦቦሌሳ አሮኒን ፈየደም አን ጊንገ ደጋፈን ደ ኦቦሌሲ ከ አሮኒ ባየ ከን ጋሪ ጎር ዱበቱ ነምበከ ኦቦሌሳ ከ ፈየደም ከምራኖ አቂቲ የትሮጂኒናሰ የትሮኒ ሶዳሙሴት ጀጩ ረደ ደ በካሳን ጅራ ማካንም ቸገና ጋፈ ሙሴኖ ጀከቶ ጀቱ ደበ ነም ኡመትረክሰ የትሮት ጎር ሰሳፍከን ካውንስለሪ ቱሬቾ ኤኙረኒ ሶዳሳ ኤኙረኒ ኢሳጋፈኒ ባኬት በሌ ቦሶነ ሞጋለ ፋጅሩሰና ገረማና ኮቱኛ ተኛ ዱጀደቾ የትሮኔኙዳ ኢሰሙሴን ቡሻይትክ ሳቤ ትሬሰና ዋኑ መናኖ ሳጅሩ ኢሰቦ ደሞ ገረማን ጉዶ ሰበዝራሊት ዴቤ ሲፎራ ሀደሞ ሀደው ራሙሴ ተናፊ ዋቀዮ ዋንተ መነከኘ ከሰጅሩን ዋንተ ናኖ ከኘ ጅሩን ዋንተ ኑት ፈርካ ቀምኑ ነጀታ ቀብሶ ሰብ ጉራቻ ከሰቲ አርቲንገ ጉዳ ጠበታ ትሬ አርቲን አትሌቲክስን ገይ ጉዳ ጠበታ ትሬ ሜክሲኮ ሲቲ ረቲ ወሪ ጉራቾኒ ቢያ አሜሪካ ከነ ከሳዴ ማን የሮሳን ከሳኒ ከቶል ካሰል ሴና ከሰት ያደ ትሬ ያድ ተኩማናን ዩኒቲ ዳን ዋይ ሰበ ጉራቻ አብጀቾ አርቲ ኦፈርካ ቀባቹ ደንደኛ አረ ሶሻል ሚዲያ ኦፈርካ ቀባቹ ደንደኛ ሚዲያ ለ ገራ ገራ ቀባቹ ደንደኛ ዋንተ ኦፈርካ ቀምኑ ሰናን ፈየደምኔ ገራ ካዮ ሰዋ ቀየኑ እትኑ ዋሙት ዴሙት ኑፍታቾ ሙሴ ዳፍካን ከነመ ኡሌት ስርከ ጅራ ኡሌ ሰነ ፈየደሚ ቢሻለ ገበያ ፈየደሚ ሐርከከ ከነ ፈየደሚ ኦቦሌሰከ ፈየደሚ ዋን ኦፈርካ ቀምኑ ጥሙሬራ ነገረን መዱንፋት እንደብሳን አከስመ ሙለተ ዋቀዮ ከሰከኛ ካይቶኮ ገልማንጋውዳፍ ድንቂ ዋቀዮ ሆጀቱ አርጉ የበርባን ኢሳ ሐርከከኛ ከሰጅሩ ሰናን ወጆጀቹ ኦቦሌሰኮ ቦሌቲኮ ኡንዱምቲ ከሰን ነሞኒና ደጋጅርታኒ ዋቀዮ ካዮ ቀብዱቶኮ ብረገውዳፍ ኢሳ ሰርከጅሩ ሰናን ወጆጀቹ ጀልቀብን ወጆጀቹ ትጅራ ሳምኒጁን ቁርፈማኒ ዋን ኦፈርካ ቀቡ ሰናን ወጆጀቹ ተሳፍታ ዋን ተከብራ ሁምና ከብራ ወረ ኦርማ ዲፕሎማሲ ቀውዌ ከንገራገረ ትፈየደሙ ደንዳ ድምጥ ይሰብጥኩ ቀብሶ ከተቾ አን ስትራቴጂን ቀወዳን ሰናን ሰናን አተውጆቹ ኮሚቲ ገሩ ዋኑ ፈርካ ቀምዱ ዋከፈየደም ኢሳናጀል ቀምዱ ጆቹ በርባለነን ኢሳናጀል ቀምዱ ማሊን ዋመነ ከኛ ጅሩን ማቲ ከኛ ከሰት ቀበኛ ከኛ ሪሶርሲን ወርከ ጅሩን ጆቹ ከናፍ ዋን ሰዲን ካሰ ሰምጁን ቁርፈማ ዋሰዲዮ ፈርካ ቀብ ቶክ ዋቀዮን ገመ ኦፊሳት ይቀብ ገርቱ ሳከሰ ዋቀዮ ትጅሮ ዋቀዮ ዘሰበጭን ቆርማው ዳባቱ ለመፋ ተኩማ ቀባ ተኩማ ሰበርባችሰ ተኩማን ቀቡታናን ተኩማ ጃረቹ እንደው ትረጅራ ወሊገሉ ትረጅራት ሰደፋረቲ ወንም ሐርከሳ ከሰ ጅሮ ፈየደሙ ትረጅራት ጀደን ጥምሩ በርባድ ኢረዴብየ ነምኒ ተኮ አከከ ነምኒ ቀብደ ሙለተ ነምኒ ቀብደኒ ዋቀዮ ሙለተ ከሰ ነከዝን ገልማን ገሰኒ ቢዝን ገርጋሩ ዝኒ ወጅኒን ጅራ ጀባዳ ዋቀዮ ዝኒ ወጅኒን ጅራ ተኩማ ያዳ ኦፊኬ ሰኒ ወጅኒን ጅረኛ ከሰኒ ፈፎረ ከሰኒ ጅኒን ቀባዳ ሰደፋረቲ ዋኑ ፊ አርካ ቀብደን ወጀቹ ጀልቀባ ዋቀዮ ኢስናይብሱ ዋና ደገ ፈተኒ ባየብ ፈማ ቶርቤ ከነን ረትዲ በዱበዱ ፈሪዮን ኤኙ ዳሰ ጀዶ ከኑ ረደባባኑ ረተም ዱበቹ በርባዳ ኩታርፋ ፈረቲ ፈሪዮን ኤኙ ኢዘ ዱረተን ዱበዳ ቶርቤ አመስቲ ጋፊ ያደዮ ቀባተናፍ በረሳ ሐመድ ማቱ ዋና ደገ ፈተኒ ዋቀዮ ጉዳስ ናይብሱ ነጋት ባየንስ እንጃለን ገለቶማ